anis kan na dhibe kanuma kan waliin nu dhibe beektumaaf wallaaltu meenatti maa callisimaaf naan jettu Tan falaa ba'u tulluuf malkaan uumaa kadhadhu hireen kennaa rabbiiti waaqa abbaa kee qabadhu gungume gaafa roobu filaaltu messaaye yaayyaan abbaa koo fooliin hireena turgaaye yammacha koo yaagacha nagaaddisa dhiira yookaan na hoodii yookaan na muudii nan koora Baate salphisi buli yeroo manna waaqi kuka kaleen qaba eela of jaalattu koo gurraati beenuun galla yeroon geesse gammachi lammii faarse hirrafuu maala rafa humna ciibsa yaanni qofa anna dhiibda ofii jiraatta karaa koorra deemta maal yoo na dhiibte anin barbaadu ibiddoonne koo jaalala dhaamsa haatoof malee humna dhageessa dhaabilarraa falaa ba'u tulluuf malkaan uumaa kadhadhu hireen kennaa rabbiiti waaqa abbaa kee qabadhu gungume gaafa roobu filaaltu messaaye yaayyaan abbaa koo fooliin hireena turgaaye yammacha koo yaagacha nagaaddisa dhiira yookaan na hoodii yookaan na muudii nan koora kan koo kan kee kun mee falli maaliyaa niqqisee raajii dhankee addaan nu baase waan nu dhabsiise amallikee dhiisinarraa ammayyummaa ishee kan jabaa ishee daangaa darbee dhiisinarraa aadaan jiraadhu naan jedhonnee koraajiin argee dhiisinarraa amman jabaate salphisi buli yeroo manna waaqi kuka kaleen qaba eela of jaalattu koo gurraati beenuun galla yeroon geesse gammachi lammii faarse hirrafuu maala rafa humna ciibsa yaanni qofa anna dhiibda ofii jiraatta karaa koorra deemta maal yoo na dhiibte anin barbaadu ibiddoonne koo
garee shubbisaa tokkummaa baay'ee bareeda. Gareen shubbisaa tokkummaa xiqqoo yaada kan qabu maayinni yoo galtan sirbichi yookiin geerarsi sirbaa yookiin kan geeraramu waa'ee maaliidha kan kaasu isarratti xiyyeeffatanii yoo hojjettan bareeda ture. Lammaffaan as keessatti rukuttaalee hedduudha kan naaf agarsiistan jechuudha. Raphisa of keessa ni qaba. Waa'ee eechisaas qabatee waa'ee sarrisaas sirriitti hojjettanii turtan. Muuziqaan yoo jijjiramu isinis muuziqaa waliin jijjiraa turtan. Ani baay'ee itti gammadeen jira. Tokkummaan walumaan jirraa ulfaadhaa dabartaniirtu.